بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، تبارك الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. ربي isinirraa jaalatu. Nama ilmii shari'aa tana baree itti dalagee namallee barsiisu Rabbi isin haa godhu. Shahidi keenya Sheekh Yaasiin ilmii nan bifne akka gaaritti bareechee, akka gaaritti addaan baaseeti waan namni nama gorsu hunda isin gorse. Maaliif jennaan, irra caalaan zamanaa zamana Rasuulli keenya keessa ture, dubartii sahabaa Rasuulaatii fi sahabota gartee warra dhiiraatis akkuma dhiirtiinis irra caaltutti, dubartiin itti zamana san jirtutu irra caali, irra caalta. Maaliif jennaan, nutilleen hidhannoon teenya ummata san ta'uu qabdi jechuudha. Ummata keenya, maashaa Allah, wanni hedduu nu gammachiise anaaf sheeka keenyallee dubartoota dila kana gartee haawwanii fi shamarran jidduu akkana bakka tana dhuftanii akkana qara'uun tun, biitti tun insha Allah bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'ala yoo akkanuma sabbartanii kan itti fuftan taate, yeroo gabaabduu keessa jijjiiramanii fidda waan jedhamu abdii guddoo qabna. Maaliif jennaan, namni tokko yoonii fi laal akkuma ilmi abbaa yoonii fi ilmaan kufe ganaa hin ka'u jedhamutti, hawaasni tokko yoo dubartiidhaan kufe hawaasni sana akka laafutti hin ka'u. Hawaasni tokko immoo yoo dubartiidhaan shamarraniin kalafaa ka'u taate akka laafutti hin kufu. Maaliif jennaan, matoorri guddaan matoorri akka makiinaa matooraan deemtutti, wanni matoora gartee mana tokko sossoosaa dubartii. Kanaaf akkuma reefuun tana sheeyini keenya jee, namni dubartii takka barsiise jedhu ulamaa'iin Islaamaa akka nama hawaasa guutuu waa barsiiseeti jedha. Hawaasa guutuu akka nama waa barsiiseeti jedha. Maaliif jennaan, haati manaa yoo akka gaariitti ilmii baratte waa hunda dura eenyu fayyaddi? Lubbuusii fayyaddi. Sadarkaa lammaffaa irratti ilmoo dhaltu tana diin kana barsiisaa deemti. Sadaffaa irratti abbaa manaa kana, abbaa manaa isii kana yoo waan biroo barsiisuu dadhabde, akka inni salaata yeroodhaan salaatu da'awaatti godhaa deemti, onnachiisaadha. Ollaa isii akkasumatti dabarti, yeroo gabaabduu keessa biitti toltee waan gaarii irra dabarte jechuudha. Haawwan keenyaa fi shamarran keenya, maashaa Allah, wanni hedduu hedduu nama gammachiisu naannoon isin irraa dhuftan daqiiqaa 20 30ffaa deemtanii ilmii tana barbaaduuf jecha ichi kaatanii as dhufuun tun waan laaftuu miti. Eenyu biratti? Rabbii tokkicha biratti waan laaftuudhaa miti. Eegasii nama aqlii qabu nu biratti illee waan laaftuudhaa miti. Maaliif jennaan, nuti illee akka insha Allah onnannee waan dandeenyu kitaabaas haa ta'u, Quraanaas haa ta'u, hanga dandeenyuun akka isin bira dhaabbannee if bira kunneen namni birootillee akka isin gargaaru godhuudhaaf akka irra kakaanuu nu goote jechuudha wanni tun. Maaliif jennaan, namni Muslimaa Muslimaaf akka qaama tokkootii yaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Yoo qaama kee kanarraa bakki takka si dhukkubde, qaama bakka takkitti si dhukkubde, qaamni cuftinuu si laydaa. Maaliif jennaan, humna nurraa taate takkaa dhukkubsachuu jira, nuti akkamiin fayyaadhaan teenyaa jee qaamni kaan cuftinuu laydaa. Quba xiqqaa tokko yoo si madaa'e. Namni Muslimaatis akkasi. Obboleessi kiyya tokko Ismaa'eel Jaaniini ni beektan, nama ganda kanaati. Reefu waan hedduu akkaan na rifachiisisa kana himu. Waan akka malee nama rifachiisu. Umriin an ammaan tana jiru tanatti amata 30 35 kana dura haawwan keenya jedhe. Walaa nama guddaa walaa haawwan salaata akkatti salaatan hin beekan. Wanna ibaadaa akkatti godhan hin beekan. Waan biroo akkaataa waan shari'aan ol qabataa hundaa'u namni tokko waa takka hin beeku jee, bakka akkanuma deemu malee namni kun. Amma uummata san, wallaahi, warra addunyaa irraa deeme yoo booda deebinee yaadan waan akka malee imimmaanii miti dhiiga nama boochisu. Maaliif jennaan, uummata keenya ilmi namaa kun odoo salaatan salaan Rabbi sharraqsiisaa addunyaa tana gubbaarraa yoo deeme ibidda jahannam keessatti zalaalam ta'a. Nuti amma hedduu hedduu amma wanni na yaachisu namni keenya, uummanni keenya kan Oromoodha, kan Muslimaa 85% baadiyyaa keessa jiraatan, yeroo takka illee daawwatu 85%. Uummanni kun akaakoowwan keenya warri magaalaa jiru kun cuftinuu asliin teenya baadiyyaadha. Akaakawwan keenya, eessumman keenya, adeerran keenya, haboowwan keenya, adaadawwan keenya, gosa teenya, saba keenya, waa hedduu takka soddaadha, waa hedduu waliin hidha. Warra amma as jiruu fi bakka biroo jiru hundaa'u waa hedduu takka akkana waliin nu hidha. Wanni waliin nu huuti tuni bishaan kan hanguma hafe gartee wanti aannan takka aannan hoggaa ganna qabe hanguma hafe irraa qabatanii jette Oromoon. Warri ammaan dura kute waan kuteen kute, ummata ammaan dura kute san yaadannee, nuti warri ammaan tana jiru kuni akka gaariitti diin kana irra ciniinnannee, irra jabaannee, diin kana gartee bakkaan geemuun keenya dirqama jechuudha. Dirqama nurra jiru. Ummata keenya, nama keenya, foon keenya kana ibiddarraa eewaluudhaaf jecha. Akkamiin eewaluu dandeenya? Ilmii shari'aadhaa tana barachuudhaan, yaa ummata keenya. Keessaafuu arkaana shanan islaamaa kan mareefu qaraatan kana, arkaana jahan imaanaa kan mareefu qaraatan kana, arkaana ihsaanaa tokkichaa kan mareefu qaraatan kana, bu'uura amantaa islaamaa 12n kana, dubartii muslimaatii fi dhiirtii muslimaa ka aaqil baaliqte barachuun waajiba. Waajiba yoo barate sawaabatti harkatee galata jannataan itti galfamu, yoo barachuu baate azaabatti seenu. Bu'uura amantaa waan ta'eef jecha wanni tun dirqama keenya maasiis. Tanaaf yaa shamarran keenya, haawwan keenya, waan laaftutti hin jirtan, wallaahi waan jabduudha jirtan. Walaakin ammoo jijjiirama fiduun keessan dirqama ta'a. Eessaa eegaltanii? Mana keessan keessaa eegaltanii. Ilmi nama isin baratan kuni dura mana keessaa, bakka itti namni ittiin guddatu. Shamarran kana diin irra guddisu, irra ciniinnattanii, irra tattaafattanii, diin irratti ol guddisu. Eegas boodaa ollaadha dabru. Eegas booda nama isiin saahibdu laaltanii, saahiba hamaadha akka isiin hin saahibne ijoollee teessan ta dubraa tana godhu. Akkaataa kanaan biitii guddachaa, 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 guddachaa deemti. Ilaalama durii fi amma, amata 30 duraa fi ammaa hedduu adda. Jijjiirama guddaa jira magaaluma balballeeyitii tanaa. Sheekni keenya nama naannoo tana ture, as balballeeyitii tana ture yeroo dheertu. Ni beeka, naannoo tana waan isiin taate beeka. Namni diin qabatu hanga nama hangamii jiraadha beeka. Hedduu jijjiirama guddaadhaa jira. Alhamdulillah jechuun barbaachisaadha. Maaliif jennaan, Rabbiin hoggaa alhamdulillah jette sii fidaa waan ta'eef. Tanaaf insha Allah jazaa Rabbi isin haa kafalu. Jannata illee Rabbi isiniif haa kennu. Ilmii tanaas akka gaarii Rabbi isin haa barsiisu. Akka gaariitti diin kanarra jabaadhaa jechuudhaan gabaabsee dhaamsa isinii dhaaba. Lammaffaa ammoo warra karaa TV Islaamaatiin nu daawwatu, ummata keenya ka biyya faranjii, biyya adda addaa keessa jiru, warra biyya keessa jiru cuftinuu, yaa ummata keenya, nuti warri wanni magaala galleef takka ta duraati jiruu bareedduu jiraachuu, nyaata bareedaa nyaachuu, makiinaa bareedduu oofu kanaa miti. Wanni Rabbiin magaala nu galcheef waan tana ummanni keenya akka gaarii gurra qalbii kaa'u na dhageeffachuudhaan isaa irraa barbaada. Dhiira jechuun namni wahirraa dhiira ta'a malee dhiira jechuun dhiira naman gootu. Nama jechuun nama isaa kana yaadate bakka irraa deeme kana jechuudha. Warra magaalaa balballeettiitii fi naannoo kanaatiin eegali, warra gartee machaaraatti aansi, warra asiinis karaa gartee waacuudhaan galamsoon magaalaa tana hunda keessatti namni naannoo tanaa gartee tun cuftinuu biyya keessaa bahe tana as deebi'ee yaadachuudha dhiira jechuun. Dhiira jechuun nama akkasii. Maashaa Allah. Wallahi namni nama hin galatoonfanne Rabbi illee hin galatoonfatu jechuudhaan jira. Nama tokko tokko hoggaa dhageenya. Ilmaan naannoo Harargee lixaa kana keessa dhalatanii guddatan. Karaa magaalaa gurguddoo akka Dire Dawaadhaa, akka Adaamaadhaa, Finfinnee keessa galan, ganda isaaniitii fi naannoo isaaniitii waan gurguddoo irra godhee jira. Kana galatoonfachuun barbaachisaa. Gahaa miti immoo nama waa tokko. Isaan saniirra laallatanii namni cuftinu akka gandaatiin, akka naannoodhaatiin waan danda'aniin harka tokko ta'anii ummata kana waan isaan barbaadaniin hin bira dhaabbachuun dirqama ta'a. Sanirraa waa hunda dura namni Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa dura Madiina gale wanni inni godhe awwala masgiida kana gad dhaabe. Maaliif? Masgiidni madarasaa Islaamaa, bakka namni waa itti baratu waan ta'eef. Eega masgiida gad dhaabee ichi keessa nama barsiisuu eegale, mana nama hundaaf wal qixaati. Tanaaf amma warri balballeeyti, uummanni keenya, wanni isaan barbaadan guddoon durri maali? Masgiidni kun amma kun isin fuudhaan jiru. Namni haawwan kaan ala shamarran wajjin ala jirani masgiida kana fixuudha. Masgiida gartee manu cina mul'atu guddaa kana. Masgiidni kun amata jaha kana jira jan kanallee jazaa rabbi isin haa kafalu. Re'ee takkittii qabdaniin, loon qabdaniin, waan midhaan qabdaniin gurgurtanii itti cittanii, ka dhiiraatis humna isaaniitiin itti citeeti sadarkaa bakka tanaan geessan waan laafaadhaa miti. Wareegama kafaltan, seenaa addaa kafaltan. Waan hafe kana ammoo ummanni islaamaa cuftinuu, namni Oromoodhaa keessaafuu islaamaa cuftinuu isinit dirmatee akka gartee gandaatiin osoo hin ta'in akka biyya Harargee guutuutiin, akka Jimmaa fi Arsiidhaa fi biyya hundaatiin, akka Oromummaatiin ummata Oromoodhaa ka biyya Jimma jiru, Jimma keessa qubatu haa ta'u, ka biyya alaa jirus haa ta'u, Arsiis, Baalees, Walloos, Wallaggaas cuftinu warri gartee islaamummaa hojii qabna, ummata kana Oromummaas hojii qabna. Islaamummaa hojii qabna, Oromummaan hojii qabna, sadaffaa irratti sabummaadhaan maas hojii qabna. Waan laaftuu miti wanni tun. Tanaatu waliin nuyi ummata kanaan. Bakka jiranirraa kun ganda kiyyaa miti, kun akkanaa miti osoo hin jenne, haawwan shamarran ciccimoo kun akkanatti reemuun tana qaraan kan ammaas insha Allah hoggaa isaan qaraan dhaga'uuf teessanii ummata kana masgiida kana irra ijaaruun, kitaaba isaan barbaadan bira dhaabbachuun, yoo xiqqaate insha Allah baatii sadi saditti illee taatu dhufnee ziyaarree nuti illee waan dandeenyuun da'awaa isinii goonee deemuun dirqama keenya. As qofa osoo hin ta'in bakka hundaa'u deemne. Wanni nurraa eegamaa tana. Warri magaalaa galtan magaalaa keessa teessanii bashannanuudhaan, makiinaa oofuudhaan, waan hin fakkaannee fi bakka hin fakkaannee maallaqa baasuun la maqaa sitti hin gootu. Seenaan qabduus, wallaahi seenaan qabdu. Tujjaara tokko karraan tana waan takka masgiida kanaa godheetiitu ganda kanaa fi nama Oromootii fi kutaa Harar kana hundatti seenaa qaba. Abaluu abaluu bar waan akkana akkanaa godhee jaan. Umrii isaa eeganni deeme hunda du'aa'ii godhaniifi duuba. Ka lubbuu isaatii fi bashannanaa fi kana kana malee ganda isaatii fi waa takka hin yaadatinoo namnummaan isa quba qabuu hin jiru. Walaakin ilmi namaa addunyaa irra eega dhufe seenaa dalaguudha qaba ummata keenya. Seenaa dalaguu qaba. Isin warra TV Islaamaatiin na daawwachaa jirtaniin baana. Hunda keessan warri ala jirtan cuftinuu. Tanaaf jabaadhaa, jajjabaadhaati, insha Allahu namni gartee diin qabate isumaan milkaa'aa yeroo hundaa'u. Nutis insha Allahu isinirraa hin turru, isinirraas hin turru, isinirraa isin turru, isinirraas hin turru. Yoo rabbi jenne ni dhufna. Dhufneeti insha Allah yeroo gabaabduu keessatti isin ziyaarra, kitaaba gartee waan barbaadanis waan dandeenyuun isin cinaa dhaabbanna. Nama birootii isin rakka kaafnee akka namni isin bira dhaabbatee waan danda'uun kitaaba isinii bituudhaan, da'awaa dhufee isinii godhuudhaan, amma amma TV Islaamaa irratti isin gallakkisuudhaan akka gartee isin mul'attanii namaafillee akka fakkii taatan insha Allah irra dalayna. Tanaaf insha Allah haasawa gartee hedduun dheereessinu, amma yeroo gartee isiniif kennina. Insha Allah ilmi reefuun tan akkasii qaraata san bakka takkaa wal jala akkasitti tartiibaan sheeyni keenya insha Allah Sheekh Khalid waan itti daatu yoo qabaate jecha gabaabaa itti daatee gama qaraatiidhaa insha Allah deebi'aadhaa isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eegaa maasha Allah arraa hedduu takka qaraatee keenya kan guyyaa sabtiitii fi alhadaatiin wal qabatee keessummoonni keenya sheeyni keenya Sheekh Muhammad Yaasin Finfinneerraa, akkasuma Sheekh Muhammad Ibrahim Finfinneerraa, ummanni kun hawaasni keenya, biitii keenya, aayyotiin keenyaa fi shamarran keenya, obboleeyyan keenya, abbootiin keenya maalitti jiran, deemsi isaanii akkami, barnoonni isaanii akkami, haalli deemsa isaaniitii fi jiruu isaanii maal fakkaata waan jaamuudhaan nu laaluudhaaf amna dheeraa kana deemanii, akkasuma miidiyaan teenya beekamaan TV'n Islaamaadha akkuma amma durallee dhufee nu ilaalaa turanitti arran tana bakka kanatti nu argamuu isaaniitii fi haa galatoomanii, galata guddaa rabbi haa kafaluu fidu. Maaliif? Man lam yashkuri nnaasa lam yashkuri llaaha jaa Rasuula Rabbiin sallallahu alaihi wasallam. Namni naman galatoonfanne Rabbillee waan galatoonfatu jaa. Arra sheekotii keenya kana, daa'iiwwan keenya kana galatoonfatuun dirqama nurratti jiru, dirqama amantaa islaaminaati. Dhaamsa bareedaa hedduu takka nama gammachiisu nu dhaamuudhaaf, akkuma arraan tana dhaamsa bareedaa kana isinii dhaamaa turanitti, guyyaa dheengaddaa, guyyaa Khamisaa, barattoota darasoowwan xullaabal ilmi warra asif baratuuf dhaamsa bareedaa, dhaamsa abbaan ilmoodhaa dhaamu, dhaamsa obboleessi obboleessaa dhaamu, dhaamsa caalimni xullaabaa dhaamu, wasiyyaa babbareedaa kan onnee irratti nama maxxantu, ka akka malee mi'ooytu, dhaamsa qaqqaalii babbareedaa xullaaba keenyaaf, barattoota keenyaaf, darasoota keenyaaf dhaamsa bareedaa nu godhaa oolanii guyyaa Kamisaa akkanatti oolle bifuma kanaan. Duuba arraan tanallee ka'aayyotaallee arguu qabna. Darasoota ka dhiiraa agarre, ka'aayyotaa fi shamarran illee bifuma kana arguu qabna jechuudhaan, nutillee gaa akkuma darasoonni dhiiraa jiran kanatti ka dhalaallee jiran jechuu itti himne. Bifa kanaan arraan tanaa nu biratti argamanii galata guddaa Rabbi nu haa kafaluuf. Duuba eegan isaan galatoonfadhee, miidiyaa TV Islaamaallee warri ittiin gaa yeroo hedduu nu bu'aarsuutti jiru, warri ittiin deddeebi'anii nu ilaaluutti jiran, galata guddaa Rabbi haa kafaluufi. Ammallee ganaallee deddeebi'anii ummata keenya kana qilleensa addunyaarra oolchanii hamilee itti godhuu qaban jechuudhaan isaan gaafadha. Kana waan ta'eef, amma gara eegan egaa waan hin jee kana eegan jee booda, wanni jennu, ummanni keenya kun warra barnoota amata 2 fi cinaa warra barataa ture, aayyotaa fi shamarran warra amata 2 fi cinaa amata 3f deemu jechuudha. Duuba barnoota babbareedaa kan addunyaa tanaaf fakkeenya bareedaa taatu, arkaana islaaminaa irraa eegalanii arkaana iimaanaa, usuulu salaasaa, akkasuma egaa usuula salaasaa adillaa isaatii wajji akka gaariitti gingilchanii booda, shuruuxa laa ilaaha illallaatii fi nawaaqid al-islaamii fi aqsaama shirkiidhaatii fi aqsaama tawxiidaatii, aqsaama nifaaqaatii kana hunda baratanii, akkasuma xahaaraarraa waan barbaachisu, waan xahaaraadhaan wal qabatu akka gaariitti qara'anii, akkasuma tayammuma, tayammumnilleen akkami godhatamaa fi maaltu tayammuma nama godhachiisa, akkami godhatanii waan jedhamu, arkaana isaatii fi sharxii isaatii fi waajibaata isaadhaa baratanii, waan irra dhiirri keenya hedduun yoo gaafatan irraa deebisaa godhuu hin dandeenye. Kana bira dabree akkasumatti aqsaama shirkiidhaa kana gosoowwan hedduutti anwaaca isaadha bal'inaan baratanii, nifaaqallee akkasumatti barataniiti, sharxii salaataatii fi arkaanaa fi waajibaataa fi kana hundallee eega baratanii, amma barnoonni isaanii amata sadaffaa amma keessa jiru kana. Janaazaallee yoo dhufte janaazaa irrattillee akka gaariitti salaatuudha akka dandayan, barnoota janaazaa, akkaataa itti dhiqan, akka itti kafanan, akka irra salaatan, waan ittiin salaatan baratanii amma keessaa bayanii jiran duuba. Kanaaf barnoonni haayyotii keenyaa fi barnoonni akkasuma shamarran keenyaa kan magaalaa Balballeettiidhaa kana keessatti baratuutti jiran barnoota hedduu fakkeenya guddaa ummatoota muslimtoota addunyaa tanarra jiran hundaaf fakkii bareedaan ta'a jenneenitu insha Allahu ta'ala kajeellu, akkas ittillee abdannaa ni ta'a jennellee yaanna insha Allahu ta'ala. Kanaaf yoo Rabbi jee ammallee gaa barnoonni isaaniidha ganaallee ka itti fufu, waan baratan hiikkaadhaa wajjin, su'aalii fi jawaabiin, gaafiidhaa fi deebiidhaan wal qabatee, gaafiidhaa fi deebisaadhaan wal qabatee, wantoota baratan hunda hiikkaa isaatii wajjin deebisaa itti kennaa, gaafatamanii deebisaa godhaati bifa kanaan bakka kana gayanii jiranii. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkuma waan salaataa baratanii amri caqiidaa isaaniitii fi waan caqiidaa islaaminaadhaa faallessu hunda akkuma baratanitti, ahkaama salaataa akkuma baratanitti, xahaaraa akkuma baratanitti, azaanaa fi wadu'a illee wanni takka irraa hafne duuba. Amma kana booda ahkaama zakaratti illee dabruudhaa deemanii barnootaan insha Allahu ta'ala. Kanaaf wantoota barataa turanirraa insha Allahu ta'ala egaa gama jalqabaatii fi gama duraatirraa haga fakkeenya namaa ta'u takka ni kaafna jennee yaanna insha Allahu ta'ala. Arkaana islaaminaatirraa haga kam aqsaamu tawxiidii gahutti, arkaana islaaminaatirraa haga kam aqsaamu tawxiidii gahutti akkanumatti ooftanii, achirraa barnoota irraa dhumaa amma booda tana irra jiru, barnoota irraa dhumaa booda tana irra jirru, su'aal ماذا تقول في الجلوس للتشهد irraa eegaltanii, akkasuma haga salaata janaazaatii wal qabatee gama duraatii fi gama dhumaadhaa giddu lameen kana barnoonni guddaan ni jira waan ta'eef, gama duraarraa ni ooftanii haga kama aqsaamu tawxiidiidhaatti, akkasuma gama boodaatirraa ماذا تقول بعد الجلوس في الجلوس للتشهد irraa eegaltaniiti salaata janaazaatii wajjin, barnoota salaata janaazaatii wajjin insha Allah ooftanii jechuu barbaanneeti. Kanaaf amma su'aaliidhaan takka jettanii egaa كما سؤال ما هي أركان الإسلام، كم أركان الإسلام، سؤال ما كم هي أركان الإسلام irraa eegaltanii egaa arkaana islaaminaa haga kam aqsaamu tawxiidii keessanitti ni ooftanii amma jalqabaaf jechuu insha Allah. Amma gama keessan deebifnee jirra. Su'aal kam arkaanul islaam irraa eegaltan jechuudha. Hundi warri mana keessa jiru, warri gama barandaa jirtan, warri ala jirtan, barandaa gamanaan gamanaa warri jirtan, bakka takka su'aal kam arkaanul islaam irraa eegaltanii haga aqsaama tawxiidaatti jalqabaati oofaadhaa sinin jenna duuba.